wanti taane wanti nurra ga'e waan itti deemnu caala. Hacaaluun imala qabsoo Oromoo gootonni hedduu itti dhuman keessaa isa tokko. Akka artistii tokkootti, akka nama faanasaa jalatti dhalatee tokkootti wanti nani uummata kootii dhaamu Hacaaluu waan jalqabee irraa hafe qaba. Wanti nuti Hacaaluudhaa goonuu qabnus wanti inni uummata isaatiif gochaa ture sana ta'uu qaba. Innis maali? Hacaaluun tokkummaa Oromoo hawaa ture, Oromoo tokkoomsu irratti duulaa ture, bilisummaa Oromoo barbaadaa ture, otoo ofii gaaf tokko hin jiraatiin akka Oromoo kaanitti qanani'ee jiruu fi qofa hordofee of qananiisee jiraachuu ta'uu danda'u yeroo silaa jiraachuu jalqabuu barbaadutti nuun adda ba'e. Kanaaf eenyumti keenyaa hunduuna beekamaadha. Garuu wanti du'a caalu, wanti jiraachuu caalu boldhaa olitti maqaa ofii keewwachuu danda'udha. Namni kan nama caalu akka hubannoo gootti. Eenyumtu hin jiraata bara jireenya isaa ayyeessas ta'e, dureessas ta'e, wallaalaas ta'e beekaa. Garuu kan nuti wal caallu boldhaa olitti maqaa ofii akkanatti jiraachisuufi. Yoo du'e nama isa beeku, nama isaan dhalate qofa osoo hin taane biyya naasisuu, biyya mararuu, lammii guutuu, addunyaa guutuu quba qabaachisuu danda'u irratti gootomnee haa duunu. Hacaaluun kan akkanatti duuti isaa bareedeef waan lammii isaatiif jiraateef itoo ofii jiraate eenyumtuu quba san qabu. Har'as asitti hin argamnu ture. Kanaaf hundi keenyaa maqaa seenaa boollaa olii bareeffachuuf uummata keenya akka Hacaalutti haqa qofaaf, haqaaf qofa haqa qaalamee dhugaaf micciiramee isa nu jalaa bade kanaaf nutiis daandii isaa hordofuu qofatu nurraa eegama. Hacaaluun hin duune jira goonni du'ee hin beeku akka falaasama Oromoottis. Yoo uummanni goonni jalaa du'e hin xiiqeffata. Waan inni itti imalaa deemaa ture sanatti xiyyeeffatee kutatee ka'a. Hacaaluun diinni Hacaaluu ajjeese, Hacaaluu kumaatamaan biqilche. Kana beekuu qaba. Kumaatamaan itti deemna hin duuna nutis boru daandii isaa qabanne rakkoon qabu. Dhugaadhaa rabbii qofa dhugoomanii jiraachuudha. Hacaaluun daandii irratti du'e biyyatu beeka. Kanaaf garuu keenyattaaf waan hunduu Oromoo wanta Hacaaluun jecha isaa dhumaatiin dhaamee deeme sana quba qabaadhaa. Tokkummaadha dhaame. Qarshiin nan jilbiiffachiisu jedhe, fakkarrii nan jilbiiffachiisu jedhe. Kanaafuu kanuun qofa quba qabaadhaa yeroo hunda waan Hacaaluun irra deemaa tureef jedhee akka hin deebinetti deeme sana quba qabaadhaa. Kanuma dhaamsi koo galatooma. Ajeefoo si eegin dadhabee dhaan ajeefoo si eegin dadhabee.